Silenta na malum manare jaran malum tana jaran mujarre ga mona da wale watu tisene na njede kam mo jaran ka manana o fin dar yani wa silani anum manu ku yala ma idu ki akamit ko fuma fi sai temo ji nama tu tisene malum ta nama ramma tarro ko ba wai de me me kan tintaw wan ga gale mu jama san oh itigale walinki sana ma ubate isa jesu ko la cosa ay to ko bayda wali tene rawa bandere juve ma tene da banna tim jang ni te la cosa ka ngane ne banna ennu kete ay bin baytu lamda magalasa sifin ke namale karamara ambu hidda yasu kira fulige ambu hidda me ti fana daw ke na ambu bidanna kawada gara filip podni kana ke ay jalan sen mo biras ya jalan sen nage sabaj ran de yaro wala da ken me to ko bay ni bay ne kabira aikan mati aikan me bana din ka kan fini bana na fana ko wana makarana ko no situ aku na ba era de wota ka jille madal ko bayan ko abo bayan ne ko daga na dal musulmi mi ko wala darra kan lada dale lama ka bago ya mucha ko mal dar mucha kana bayina naldi o buat si sabar ramale ma di tare di dar da me era ta vegen ne pole dan na kaisi ne ari birano ki seji ari ta wo si ka be tinje tu bro gata ga o banna ti mucha na gar ne dinji boda to wa on ne lem fakat we كنا سيئين. سبيبه تبيه كوني سيئات. كنا تبيه بدتين سيئات. بيه تبيه تابي نكين جانا نسمع سيل مالا كاي سر. آسيل كيكي تناري فنيرو تتبر رئيسة. أو آسيل كيليام بري ده كذا. مناري فتسيل. كتار كيليام كبوايسة. ما أدري كون تامان. أكاد إندي بوليسي سيكاب تيسافر كنارا فيها جرا. أو أشوف كذي مانا. كمين دي تيرو. Akam mucattin intala sere na anja tusuma inni sila wana kami banna tin namarra daga sila muca kami tintali mana dem sil anu guyya mala ma ilu guyya kami ti wana kana tale intala mo guyya na kam gol foto isa kam da foto isa na es asmo du fe yu mo sil foto isa na foto isa na in kam da nair kita rakok kamu. Cayo kira sudah segi sampai di ini ya tidak. Hello. Hello. Abbo se gara mi mal ta tiri bana go na mana irgu dalbe. Baka data banadu sura sa irgetin jira. Data banadu ti si irgetin jira baka. Ayo baka shi. Buga gubadera ma fulli bidanan bab ne wana tira ne manna.
Mata karakkoon qabu maal ati miidhamaadhaan waan miidhamteef si gargaaru dirqama qabu. Ayyee bakka kun mata akka uumaa miti rakkoon qabu. Barbaachisaa taanaan qaamaanuu biraan si geessa uumaa akka rakkoon qabu. Sirriidha bakka miidhamni kee miidhama kiyya waan ta'eef uumaa akka rakkoon qabu inshallah. Ayyee bakka. Waan kun bohoo Wah malah ajaib kan nade. Pura bila ko sana warna irrid wala kasi naga. Pura ita nade warna isa katare isa gede. Ita waltira ke na sunu. Maal taate si yaadanneen akkam sila garamin dhufte ante bannaat nagaan akkam jirtaa maaf dhuftere sila kamal siin jedhe sadi nagaan siin barbaadu jira siin barbaadu jira buga qaata soqamu caan asuma jira footoo isaa laale homaa hin dhabe dachiifsamii seene wallaale akkam akkasii yoo kottu gattise kanatti yaasu nama arsu taa'ine qoyaate maalirra wallabdan jaarti akkamisi jedhaa fudhate jaartii ani haajaa wayiitti fayyadhuuf guyyaa lama muumee qayyuu eegan dhufe mucaan akkana jedhee mucaa willee naa ta'u willee naafi mucaan beeytaa nama akkanaa seeta mucaan mana barumsaa jaalalaa barateen si'a haya jaalala tana sirriitti beekaa beeytaa bakka jaalala tana itti babbaqeessee jaartii seeta jaalala jechuun maal jechuudha abbo ati akkamitti fuute jaartii moo gisee jalqaba mallaqa naqee ka fuudhe san jaalaladha jaalalli maa inni waan akkamii bifa qabdi jaalala osoo waliin jaalatiin fuute jechuudha ati amma osoo hin jaalatiin fuute jaartii san beeytaa mallaqa buttaan fuute giddiin fuute butaan beeytaa qabeenyaa miti jaalala qabeenyaa murteessaan jaalala oo yeroo ta'e saabannaa fi baay'ee ha'i nagarsiise laal maal sitti tasgabbaa'u obboleewwan koo maal asii goote dhammo amma mee kottume gurbaa kanaatu beektaa jaartii wal dhabe inni jaalalan beeku beeti jaalala jechuun dubbiiti moo maali bomaan fudhate jaalalan beeku eeshi jaalalan beeku awwan mi aaruun natti aaruuf jira beekteen asumaaniin dhaabadha eeshi dirqii malee bakka humnaan malee jaalalan beeku eeshi maaltu jalaabate amma waan isa jalaabate jaartii jalaabate jaartii jalaabate namaa jalaabu dha jaartii akkas hin jettu waa tokko jira beeraa eenyu maqaan isaa mucaa ayyib isa ayyib hin beektaa ayyibni beeka awoo gurbattiin firiidha. Ayyubiitu jaartii jalaa fudhate gurbaan dirqii malee jaalala beekaa. Bravo laalkaa dhagee mana barumsaa jaalalaatti waliin qaraaneessa. Itti babbaqeesseeti sirbee waa'ee jaalalaatti jaartii namaatiif tasagallaltee jalaa baafachuu danda'a warra kana jala. Amma gaa kun amma garaan nyaata kan jiru. Awoo warri kun birrii qaba beeka. Isaan birrii malee jaalala beekaa. Birriidhaan fuudhan. Wallaahi billaahi waan isin laatu danda'e maal aadaa birrii malee jaalalan beeytuu ati. Eenyu jedha. Bakka nama hundaa si beeka gaa kun. Birrii mana keessatti malee ilma irraa argateera. Akkamiin ijoollee waliin qabdu. Mucaa kana caammaa kanaan bakka lama. Biisi kopheen baasiniiti. Lakkoon isaanii kanaaf. Sammuu bal'atan beeyta. Ta birrii malee ta namaa walii galaniin hin qaban isaan beeyte. Mucaa kana bannaa tanaare. Sani daqiiqa. Ni cinqamu bakka yeroo baay'ee. Amma kanaa godhuna. Maal goonamee maal ta'uu dha himee. Tasgabbaa'e. Adeemnu. Adeemnu. Tasgabbaa'e ni akka deemu. Oo na jeemnu naan jedhin kan mucaan godhanyaa kiyya anas taana namma sitti gadi kana jala. Haadha gabbaree abbaa gabbaree. Mucaan sumaa jaalalan qabsiisa osoo naddeen taate dhalaa taate sumaa qabsiiseen taram. Lola kanaatu. Ganna dhiisfannaa mucaan maal asaati. Itti baasaa dhiisan. Isumaa si Gattaa'i. Bakka namni mana garree tara. Lola kanaatu jaartii si harkaa baase. Jaartii dhiisee numaa uffannaa jalaa ilmee jetti. Hin agarsiisaa. Kanuma ajjira isaa bannaa nan qabin mee nan qabin. Lola kana jaartii si harkaa baase. Tasgabbaa'e. Jaalala yoo beektu yoo baruu barbaade.
Si barsiifna kun. Tasgabbaa'in jedhee hin Sitti maaliin siin birrii jedhee san mallaqa san buluu dhageetta mallayni sun amma lafa kana akkam fudhatin mallaqa zamana amma kanatti argachuun hin kabbada. Mallaqaan haala jalaa fuudhee. mallayni fixeensa ganamaati si yaa himu nama gorsa tokko ka ija sii ta'u. Fixeensa kana maati ati akkasitti boorattee dalaytu qarii achisi arge mallaqaa fi misu. Siifin fixaan na dhageeffatu qofaa ija na kaa'utti deemaa artaate akiraa na siitti of keettaa ija. Haala loltu kanaan dhage. Jaartii miti. Qabeenya keetuu dhabuu teessa. Lolli miti. Lola kana dhiisi. Jaalalaan waa hundaa'u xumuruu si hojjete. Intaloo gatee taate. Nuti amma intaloo waan jiru hundaa'u amansiifnee siif deebifna. Naaf. Akkam siin deemu bilesa? Maa naa deemifta. Jaartiin barbaaddu? Kallacha keetirraa kan hin qaraa jiru aboo liivii jaalala isiitiif qabduun sii garuu jira. Laayiv. Sittii naaf ture eenyu jedhaa jira aboo. Argitee kallacha isaarra. Iddoo isaarra barraa'ee ittiin jira. Ati akkamitti Aarii isaarra. abboo mucaa kana si of miidhamu kun nagari illee fakkaatu kun. Rakkinni isaa kana bal'ina sammuu koo godha. Maali kun konkaata keessi isaa akkan maannoo tuulamee dhaabata malee. Gogo Koi aboo jari liyaa kanaan ittiin baasanii. Mucaan nuti jaartii deeffachuu barbaada. Mangadanyaan kama kararra deemu namni arginu. Aboo mangadanyaa miidhaan na dhageeffadhu. Mangadanyaa ammoo osoo wal bira dhaabattanii isin mangadanyaa. Jaalatee fudhatee maa inni kararra achi gole biroo kinaa achi gole hin jirtu. Jaalala qabsee fudhate. Aboo galaana jaalanaatiin dhaheetiin fudhatee ture. Richiyyoo akkas jirtu sana obboleessa Kan jaalala beekaa dhageessa siiniin hima. Galaana jaalalaa dhangalaasanii. Gisee mana galu mana isaa qabu tokko waliin galu. Summa faxaruudhaaf gallee mana jechuudha. Jaalala sii karaa. Wayita mana galu akka nama bofarra ejjetee fuulli isaa duumessa gannaa fakkaata. Cuma dhaabadhu hin deddeebi'e cuma dhaabadhu haasa'e. Jaartii ofii silaa dhageesse namni wayita galu akka fiitiin akka mi'a bareeduuti jedhaan inni akka nama bofarra ejjetee argite intala akka waan waliin haasuutu na sodaata biyyi. Bakka isuma baasa. Shakkiidha shakkii kana akkana godhe akka nama bofarra ejjeteetiin fuulli isaa duumessa gannaatiin Amma fakkaata. seen jeesisuu danda'ara nasitti birri. Amma seen jeesisuu. Oomu birri maan fudhaati ati. Birriidha zamana kan akka dalagu obboleessu. Ati amma dhagaye. Tasgabbaa'iti. Imaan qabda. Isin kutaa sadi barattanii birrii sassaabu turtanaa. Barumsa ka baratte birrii argachuuf Kolleejjii himi. badhaafamne. Barumsa ka baratte birrii argachuuf himi. Isin dur barbaadaa. Ati kun maal foone? Tasgabbeessinee lolli furmaata ta'u. Kufin argu fargu. Haadha bakka ta'e. Akka Lolli fanaadha. furmaata ta'u. Wamni dubbee maal ta'u maal taare? Amma mucaasa yoo agarte. Akkam godhu. Ima keessaa baatu jedha. Ati amma waan godhu. Haya. Mee maaluma itti bara si dhugaa ani haa ta'u ni keellee ganna seena waanuma fedhe haa ta'u. Laala amma waan godhu. Lolli furmaata ta'u. Ishee akkam godhe beektamee kan. Tasgabbaa'iti. Ishee. Amma mucaasa yoo agarte. Harka yoo katti baaftu ta'e. Innillee namni dhaame tokko callisu. Sirrii. Isin lachuu takka ishiin miidhama takka isaan miidhama. Amma Qabeenya kee kana dhiiftee hidhamuurra. Takka ammoo innis illee takka wal miidhuurra. Karuma nagayaatiin mucaallee amansiiftee jaartillee ishee amansiifne jaartii keessi deebisu. sirriidha. Kun amma maal seete beektaa? Jaartii hin deeffanne. Hin deeffanne. Akka itti hin deeffannettu. Kun haala keenyallee miti. Kun aadaa keenyallee miti. Jaartiin ufii feetee duuka deemtee miisi. Homaa maariin nuun irraa gala. Eegatiin barbaaddee ana dhiiftee eega duuka deemte. Isuma duuka yoo adeemte. Mucaa osoo argee akkamiin tuquu yoo nama. Dhiiftee bakka dhiisi akkasuma. Filaagootii si eega ta'e. Homaa waan godhu hin jiru. Ati amma ufumaa feetee duuka deemte ta'e giddiin giddiin osoo ta'e. Miseensi yaa'u. Giddiin osoo ta'e amma homaa yuumi nama narraa galee. Ani beektaa fuqii wayii qaba bakka asii galee. Bakka dhiisii fi Na butti malee nama homaa qabbanaa iyyuu dhiisi naa galee yoo amma dubbi. Indee naallee deebisina. Haa deemtu ishin narraa. bakka tabiraa si fuula malaalee. Ammucama sanuu biraan naa qaqqabee mucaa sanillee gaafachuu fedhaa garuu. Ayy bakka Mucaa wali tuquufillee osoo hin wali isin garsiisu? haaluma isaa tu gaafadhame. achi bitaata. Jaalaluma inni akkana intana naanaa godhe intanaa hin gaafadhaa inni. Kan nu biraan bisa. Abboote. Abboote lammaffaa fuutu anas si jalaa baasa. Lammaffaa irratti fuutu anas si jalaa fuudhan jee. Eenyu ati fiitee mi'a burbuuta akkatti waggaa dhibbata.
Uni amati koti nagatuni. Akkana kana kana bisu kore yuho kopar. Kan mau pakai kalau ni dah sama kalau ni. كنوتي طيب سامي جان كانوا أوه. السلام عليكم Alaikum salam. أكم Bannati olko ulen nanti beta. نجا أبو Nagaan. أكم Taa'ee maa fuula gurtaree kami? نجا Jirta? كذا تبغى كنا سيدوس برمانه Maal lagama? رجاسة Har'a kun qabu. Kota kaatille? كوي أنا ما تكوني جدّرة أجاوي تكلاس كذي نمني Har'a kun qabu sirrii keessume sabaka. تكوني جدّرة In keessume sana abshir. أيه بكش Aish. أيه تمرة Ayye. Akkam tayyib keeran si yeko. Ana ita yi man nagenni. Nan beetu. Namachi maare wallahi namee dokko sunu. Akkamira jireenya ni haal fakkaati. Jireenya alhamdulillah wallahi akka gaarii jirra. Garam nan taarta. Gara maram diinan wasi walillahi si gadilla chalalle duballe duralle deemu maram. Garuma argite waa fiffi. Maa godhee jirudha. Maal ajaanti sila? Ajaa beeyda ajaanne ajaa guddoo miti. Waa si gaafadhe jechi. Maal gaafata? Intala takka koyi goote jechuudha. Intalli ta'e. Jechuun intala beektan noo baay'ee waliin hariiroo kana beekta. Yaadannoo yemmuu tamii amma har'a ganama kana waan har'a ganamaa sun gaafate yaada jechuun. Waamii miti jaalalli keessa jechuudha. Jechuun kan nu gamaa garee deemu jechuun jaalala namaa qabna waan ta'eef hedduu namaan nu jaalata beekta. Nama baay'ee ashkaraa akka dhala fakkaata. Baay'ee maal sila maal Koyi gootan jedhan intala bara. garee keessanii. Intala diimtuu nafiisaa maqaan ishee. Keessa jettidha. Baay'ee bannaati nafiisaan taa'ee misila garee kam uruu gandee kam irraa ilaalu. Ganda soostii. Soostiin beeku. Mutuwaa sadii kana. Garuu achi keessa nama sadii wayii jiranii garuu maqaa isaanii baay'ee naannoo nafiisaa naagalaatti garuu maal taate Kun qardoo diimtuu sana hin beeku. ee Isi akkam goote? maal godhee maal Sireen godhee fuute moo yeroomaaf jedhu? bakka jechuun waa wata yeroo muraasa yoo waliin tureen agarre amma tureen amma achi asiyyuu baay'ee beeka hojii baay'ee dalanii irra achi asii beeka maa qolli tare Baay'ee tasleette wallaahi. maa jammaruu barbaadde moo garee jenne kan Ay garee keetii. Baay'ee tasleette. Bakka akkamii waa makiina feenee sirrii finnuu makiinaanii haara nuti baruu fi hin barannu jechuun akka isiniitti jechuudha mallaqaan akkatti mallaqa irratti hin tuumu maal jechuun jaalala namaa waan qabnuuf namni ofiin deemee nu gaafata malee Si jechuudha. jijjiira naaf akkana buuse osoo bira dhuftee waa hojii si qabdi. Kun hojii miti hojii durbooniin akkana achi dannasuun dhimmi isiin qabu. Ati amma jechuudha akkas jettaa mi'a dubbita kiristaayimi. Naayin. Ati amma qabeenya kana qabaatte sammuu agasii yaaduu agasii jaalala agasii namaa dhabuun kee baay'ee tokko ulfaata maaliif jennaan Maal godhe? qabeenya kana osoo qabaattee jaalala nama jaalalaa taatee mataa qabaatte Na gorsi namni manatti sitti balaa gartee jaalala nama osoo qabaatte qabeenyumaa anama kiisii xiyyeetana keessa osoo waan fedhe goote birii takkiisin agartu akkasii ammati qabeenyi waan takkaa faayidaan qabu qabeenya namtatiin haa Qabeenyaaf amma si galee. nama caala beeta Yeroo kana amma jechuudha. Waan haallee mucattiin sun laalamu waan sii galu amma waan sitti mutu. wayi takka dubbii takka si gaafata jaariteeti moo isiin maal jira obboleetteeti moo akkas Jaarti moo? yaa Gabbaree fuudhee malee. gabbaree fuudhee Gabbaree fuudhee jaarti jechuun maal godha? Awwala beeyta baay'ee taphasaa ta'e baay'ee tokko dhuga rabbiin na baase garuu maali beeyta amma biita akkasitti madheeti. Awwala jechuun aga jeesu bira sitti deemee. anumaa kana Mucaa amma inni fideen biraa. ana jeetanii eenyu jaalala sin barsiise Dhugama sun akka keeti. Dhageetta. Mucaa reefa amma asitti na fidee na biraa deeme san. hara sun Isa baay'ee galatoomfadha garuu isattuu maaliifi ani karaa filaagootii dhalaa tokko irratti jechuudha akkasitti taphasaachaa kiyyallee osoo waan hubatin osoo amma sillee waa godhe sirrii miti maaliifi isiinlee filaagootii ufii qabdi waan ta'eef ati giddiifin akkas hin gootu kun amma naa galee garuu kana waan ta'eef rakkoon qabu baay'ee dhageetta maaliif ammoo inni sun akkas tokko dandeessii galee gammaatu haasoo malee sin galee maaliif jennaan intalli sun jechuudha ammoo osoo haga qabeenya qabdu san jaalala qabaatte akkasii si biraan deemnee beektaami sirriidha. nama sanamman barbaadeetii ofii isaatii karaa maratti akka tasaa wal agarree walaa husiine osoo nama jechuun bultii qabu eegate taate osoo ati mana keessa jaalala guutteefi natti nuusu ture garuu ati birrii malee waan waa'ee jaalalaan beeneef Jaalala kun amma rakkoo keetti malee rakkoo isiitiimi. Sii maa caqasi atamma jechuudha. rakkoon qabu ani lama halkan kaanii kaan takka horfillee dhibadhi
takka ta'onneen irratti buutee si jaalatu waan bulusii kenna jireenya keessatti amma laa jaartii tiyya kan jedhu sana illee itti qabattee tuma mul'attee jiranii maaliif silaama jaalattaa illee garuu sababa birriiti sun amma hafti anillee sana ofitti hin deebisu lachumaan badde yoo na achi walii hasaabnee jechuudha waan tokko dalaguu qabna sii gala beeta naa gala dubbii asitti naa gala mallaqa illee hin barbaachisu jiruu sanarratti yoo mallaqa barbaachise jireenyi taatu beeta garuu atillee jijjiiraa rabu man nama jijjiira beeta osoo nama jijjiiruu dandeettee jechuudha ofii illee jijjiirta ture beeta jaalala sana ofii kennite kanaafuu ati jijjiiruu waan hin dandeenyeef jechuudha. Ana ati amma waan tokko dhabde ka dalageeffadhu ati amma birrii waan hin qabne jaalala yoo qabaatte birriif jaalala yoo walirra argatte ati akkam biyyaan jijjiirte jechuudha. Biyyaan jirti ati illee osoo qabeenya qabdu kana jaalala qabaatte akkasuma biyya jijjiirta kanaafuu anaafis illee nama takka qabaate takka dhabe beeta kanaafuu teena lachuu rabbi nu guuta waan ta'eef jechuudha ati illee birrii duukan fiigini jaalala yaa rabbi naa kenni jedhee kadhadhu ani illee jaalala namaa qabaa birrii duukan fiigu birrii na yaa rabbi birrii naa kenni jedheen kadhadha jaalala naa kenni birrii duukan fiigu garuu jaalala yaa rabbi naa birriin ta'e maasii godhaan jirtu amma gartee kophaa wal geddee maarta kana anama birrii dha malee sochi deeme nama dhibbaa waliin ta'a atama bichaa kadhadha birrii osoo jaalala darbee mana duuka qabdee dhaban suni waan akkasiin jiru obboleettii kana dhageeffatta afaan illee amma beeta afaan gogo gahee musii waliin kaakaa'uu hin dandeenu jabaadhu maraafu rabbi sii leeraa musaa godhu bichaan si haadhu suuqii tana suuqii tana bitiin maal goota suuqii ani jechuun osoo dhaggeen malee nasaa fudhachuu danda'u beeta kanaafuu siin nan barbaachisu gaafa rabbi jaalala sii kenne wala garree dawwali gaafa rabbi illee waa sii fataa miti wallahi nama gaarii wala garree meeshaa gaaffataa maal na gaaffataa